السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشمع أركفوني هوردفتوتا في كبجبتوتا سني موتي جرجرتو نجاكي سني الحمد لله أني نجاكوتي هرجتشو سارة توبي إرتي فرانكي جايباتين هجتشو هدا yaada piraankichi kunaati illee maal oonaan jettanii osuma wannoo keessatti osoo argitanii baay'ee natti tolaa jechuudha. Viidiyuma keessatti ilaaltanii jechuudha. Saaraa ajaa'iba piraankii ajaa'ibaatiin irratti hojjetedha. Garuu jechuudha yoo na lolte hin beeku. Yaa Rabbii waa dhukkee narraa kaastiin jedha. Sodaadhanii jechuudha. Mee nan dawwalaafi piraankii ajaa'ibaatiin ishii godhaa jechuudha. Yoo naa qabamte garuu yaa Rabbii waan na lolti laata hin beeku. Na dawwaltee jalaan kaasnee mee amma nan dawwalaafi na waliin turan. Waamaa jira. Miyuutii qabadheen jira jechuudha. Sagaleen kiyya kan dhageechisne yoo narraa kaastellee sodaadheen jira. Waan na lolti laata jedhee sodaadheen jira jechuudha. Narraa kaasaan jirtu garuu yaa Rabbii hin beeku. Hin dhiisu borullee taatuun itti hojjedha. Hin dhiisu borullee taatuun itti hojjedha malee hin dhiisu jechuudha. Osoo amma narraa kaaste garuu baay'ee dasna jedha. Narraa kaasan jirtu mee himuudhaan itti dawwalammoo jechuudha. Yaa Rabbi osoo narraa kaaste. Narraayyuu kaasaan jirtu. Na dawwalte turte jechuudha. Amma ani hagam viidiyoo qopheeffadhutti jechuudha. Mataatti illee waa uffadhutti jalaan kaasnee jechuudha. Haganumatti bakka hin tarteen beeku. Balaan buute akkasii. Rafuun ooltu baqa. Haganumatti rafti garuu ammoo manatti dawwaltee hin beeku ka. Balaan buute. Narraa kaasaan jirtu. Hello. How are you? I found. You are fine? Akkam nagaadha? Kamat nagaa'otte. Jara galata Rabbii akkam? Jira gooftaatu tolu baddee barintaa? Eessuma. Badde gisee shantamaa si dawwalee silkii kaasutti hin jirtu eessan bade immoo? Maal egaa haadha shoree gaan immoo si dawwalaana oole egaa ati immoo hin jirtu taraa malee wantichi akkas ta'e wal jala daddarbe bar. Biyyatti hin gala jennaan nagattee deemuufi kanaaf bar ati nagatteeyyu. Akkana kaakinoo. Saarichoo haara sitti aariin jiraayyuu baran. Maaliif? Maali abboo fakkeenyaaf ati jechuudha yoo heerumtillee yoo sargii godhattillee namatti himtuu maali akkamittiin ana dhoksitaa edaati samoona kana sargiirra jirta kanaaf silkiiyyuu kakkaasutti hin jirtu. Maaluma jettaa? Maarra sargiirra jirta kanaaf na jalaa kaasuu didda silkii. Namni sargiirra jiru silkii nama jalaan kaasuus laayyuu. Eeyyani ka maal beekareen? Beeksisa namaa dawwalama waan ta'eef kaasanii noolaa jedhu moo tasumaayyuu immoo nama jalaan kaasan balaan fuute. Ati immoo tasumaa na jalaa kaasuu didde kaati. Maali har'a malee naa dawwalte qaalii jedhe. Ati koo gidduu kana simatti hin jiru bara. Ani ka samooni tana ofiillee biiziin ta'e jedhe garuu
silkii yuuna irraa kaasuutti hin jirtu amma gizee meeqa dhiimoon hin hafini dawwalee. Naa yoo silkiin sirraa ta'uu baate sargii dhumaaree. Lakki sargiitti jirta malee hara feesbuuka irratti waa argeessiin jedha. Garuu baga gammadde kaamaraafu. Maal inni immoo feesbuuk irratti maal argetti balaa hin buuteetti haarofti nama hin qaanetti. Sargii diggifattee maanatti hin himne. Mee waaqeffee. Maali kaa dhufee waaqa jedhiin dhufeetillee si. Dhuftee nala nyaattetteeti. Peejii eenyu jalatti argite? Keejiin beekan abbaa garuu isinumatti sheer godhe kaamaa warrumaati yookiin ijoollumatti waamteetu sheer godhee taa'e kaa'ani kaa arge akkasitti. Anumti kun nama waamee moo hin taane? Sargii godhattee. Barri kun akka jetteen dhala tokkotu. Dhiiraan ulfa jedhanidha. Barichi jetteen dhala tokkotu hin jedhe. Barichi akkasii bakka wantichi hin galu barru guddaa Kiristoos abee yaa'ee waan barreetti dhumu. Maal egaa sargiin maa inni gaafla? Sargii dakkamaa sargii godhattee si argee bara masarajjaan qaba. Masarajjaan malee yookiin osoo waan argin akkanuma sitti haasaasi fakkaate. Ergimee waan argitu sana ergimee silaa eeyyaan masarajjaan maalii qabdu siniin sobdu dhugaa waaqayyoon sobdu na fuuftuu. Sittin himaa inni afuuftuun akka keessaniyyuu hin jiru masarajjaa maalii beektu sinii masarajjaa malee haa mee ergi kaafotoo sana mee keessammaa jettee anumaan jedhika anumaanis sobdanaan jedhika maal jechuudha maal jechuudha. Namni sonne hin jiru hundumayyuu laalee miti maaf namarraa fagaadheen Kiristoosiin hunduma sobanya afuuftuu Kiristoosiin afuuftuu haji. Ani maalis sobee beeka qoy maalsi sobeetiin beekan. Ishmee kana gaala jalqaba maal goota beektaa yeroo dhugumaan nama sirrii taate jechuudha. Maanni taariyya footoon kun kayyoomiiti jettee jalqaba footoo natti ergitee indagammii gaaffii natti dhiyeessitamoo jalqaba na gaafachuu qabda. Iski maali kaani sittu aare kaa maali foo jette silik footoo natti ergitee jedhi footoo maalirraa ati ofumaa beektee gadhiistanii miti maali waa dhossaa qaba maal saaru koyoo sargii keetti loo ta'e numa sii gammadaan. Why sargee? Sargee kun kan maal anaan galle maal? Why dhiiroo ne moo? Balaan boota kun mana dhugaa waa. Shamaratti heerumtaare. Oh my god. Shamaratti heerumtaare. Biyya galaan jiran jedhe. Maanyi heeruma maal fide? Utuun heeruma barbaade kanaan dura heeruma. Amma sadarkaan galuu ka'e irratti maaltu na heerumsiisu qoyisila? Maalin beekare jaarsa qabda kaakkin olaa si ergeen jira dhaqi ilaalime. Garuu maashaallah baay'ee bareeddan. Walirraa hafa abbo. Walirraa hafa waliif ta'a. Eessaan ergiteme? Waasaaf si ergika. Wayi saaru koo garuu si gammadeen jira laa. Garaan kii onneen tii akkatti si gammaddu si argite. Bataam dasi biloonyaal. Maalatti goggootanii jiru? Kunooti gaa reefuudha gaa. Amboon Finfinnee ta'uu reefuudha. Woy balaan buute dhugaa waaqayyo. Maali? Reefuudha wallaggaa Finfinnee ta'uu jedhika. Maal kun Photoshop miti bare footoo keeti asitu sargii keeti maal jechuudha ati Facebook irratti argee fidee dhufe achiin gabbuufadhee fidadhe. Maal egaa qaaliyyatti jenne malee egaa fuulaaf nanni iyyuu tokko miti. Fuulillee egaa saaraadha. Nanni immoo nama biraadha. Silaa namichi guddichi kun immoo eenyu? Jaarsa keeti kaa. Maal nama na bira keessan nafganii silaa yeroo kana na bira keessa silaa? Jaarsa keeti bara maal taare bareedadha. Bareeda miti. Naasitu naafila taare maal gochi na bira keessa yaati?
Galaanatti buuftee dhugaa waaqayyo. Kolfaa mucuq. Kolfaa mucuq. Kolfaa mucuq jedhi maaliin kolfana kunoo balaanatti buute dhugaa namoonni waa'ee Photoshoppii kana hin beekne dhugumatti fakkaata bara. Maal dhugu sargii keeti maal? Footoo keeti. Koomiti lakkii fuullatu kan kooti malee sanaaf ni kan koomiti. Fuulli garuu keeti ofii. Fuulli kan koodheen fuula kun hin beeka fuulli kan koodha kun. Ishi. Mataanis kan koomiti mataas kan namaanatti gootanii. Mamruuk Saara baga gammadde. Baga gammaddee naan jetti ijoollee maal qabadanii qaaliitiyya. Waa'ee ummiitii yaara kolfaan du'anii kolfaan du'an. Kolfi ati. Kolfaa Nama mucuq. aartii dhiyeessee ofii gadi kolfi ati. Sijjammaraan ofii iloo yoo dhaare bar kolfaati naasaa sijjammar. Akkasii aruu jalqaba na kofalchiisaadha amma laalmoo dabee na aarse. Waa'ee isaan gammanne. Gaarii fanaa. Ani sii gammadeen jira bar. Maallaa gammaddaree heerumatu birqiidha moo sargii godhachuuf birqiidha moo? Hai heerumni birqiidha eessina siraatan akkanatti heerumuun birqiidha kanaayyuu kan argu tokko tokko kan hin argine meeqa kamtu jira jetteeti. Kanaaf naa gammaddeere. Eeka. Zimmi bahee anchi. Zimmi bahi jette. Waayinee ummiitii kolfaan du'e yaa rabbi garaan na dhukkube. Eessumaa fiddee qo'imee adda. Sanuu piraankisi godhachaa jira bar. Argaa firaankii keetti argaama keenya biyyan. Maali kun jedhe dhugaa waaqayyo maali kun? Jaasa akkanatti jaasa si argee si fidee dhufee moo maal jechuudha? Namichi Naazireetti. Adeef maal dhabe ana firaankii masin odeessitan kan naa galuu madide dhugaa waaqayyo. Piraankisi Akkasitti jechuun nama aarsitanii firaankii isin hojjetan kuni maal isheen? Saayyoo ko aarteere atamma. Maaliif na naarumaanni deema godhattee bar. Sargii godhatteeti. Xibamii sii godhe Sargii bar. godhatteeti namallee dubbistuudha. Maaliin godhare? Yeroo jedhu. Maarree kaasin mushurraan hin koorti bar. Maal jechuudha? Kan jedhe waan hojjette dhabdee haa waan hojjettu dhabdee kanuma callisteeti firaankii hojjetu kana dhugaa waaqayyaa na dhibaayyuu kiristoosee. Amma mee ishi chigire lame isa mee hordoftoota tiyya tanaa sabiskiraayib laayik godhaa fedhiin. Sapiraayizii na gootee maaloo haadha kun nambattee galatoomitti maaloo haadha shawee Amma kaa ishi maatii tiyya tana kaasaa wannoo godhaaf jedhiin kaasaa daqiiqan illee deemaa jira guddate waan ta'eef hin dhaaba. Sabiskiraayib godhaa fedhiin. Injaduun. Saayyoo bulloo tiyya kaa bareedduu tiyya dafi kaasaa ruufi. Maay onne. Lakkii garaan jabaatin. Dhaggeeffattoota hordoftoota sanyii mootiidhaa dhaggeeffadhaa waan tokko isinitti hima